Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa nageenya badhaadhaa isiniin jecha har'a maal isin mul'isuuf seetanii waan nyaataati. Waan nyaataa immoo haaluma salphaa ta'een osoo nu jibbisiisin karama salphaadhaan nyaata akkamitti akka hojjennu maaliif nyaata hin barsiisne waan beekurraa maaliif saba kootitti mul'isne jedhee kanumarraan kan ka'e nyaata dalaguutti karaa nyaata dalaguutti dabalame ammaachi immoo bakka nyaata isin barsiisaa waan dalagurraa jechuudha. Isinin mul'isa isinillee akkanuma warri yuutuubii qabdan immoo afaan Oromootiin yoo barsiistan baay'ee natti tolaan jedhee yaada. Kanaafuu amma gara nyaata hojjedhu deemaan walii haa haasofnuun jedha. Kanaafuu nyaata wal barsiisuun immoo waan beeknurraa wal barsiisuun gaariidha jedhee waan yaaduu fi kanaafuu har'a muumee nyaata akkamii hojjedha waanuma salphaarraan nyaata bareedaa nyaata gaarii hojjechuu dandeenya waan ta'eef kanaafuu nafaana turaa nyaata kana immoo waliin haa nyaannu waliin haa hojjennu isiniin jedha mana keessan taa'ati na walii hordofaati waliin haa dalagnu gisee hundaayyuu akkuma dalaguun isinitti agarsiisa waan beekurraa kanaafuu isinillee warri walii akkanuma nutti agarsiisan jedha Oromoo tiyyaa isin jaalladha. Karaa nyaataatti haa dabarru nyaata kiyya immoo walumaan laallaa akkatti hojjedhu haaluma salphaadhaan hojjedha. Kunoo wanti ani hojjechuu jiru dinnichaadha. Dinnichaa kana immoo haaluma salphaadhaan akkatti nyaata bareeda isaa goonee immoo akkaataa nyaata isaa itti dalagnu immoo dinnicha akkanumatti affeellee immoo waxii goonee hojjechuu qofa beekna. Dinnichaarraa immoo waa hedduu dalagama. Kanaafuu na laalaati waliin hanga dhumaa viidiyoo kana daawwadhaati. Isinitti agarsiisaa jechuudha. Amma dinnichaan koo bilchaachuu jira. Already bilchaatee jira. Dinnicha amma fuula kootti garagalchee akkaataa itti hojjan isiniin mul'isa. Kanaafuu dinnicharraa immoo nyaata akkamii hojjetti fatiyaan jettanii yoo tana na eeguu dandeettan dinnicharraa nyaata baay'ee namatti tolu baay'ee gaarii ta'e kanaafuu walumaan ilaallaa na hordofaa. Waa baay'ee goonee itti fayyadamuu dandeenya. Na gubee rabbi farka. Na irraa quncifadha. Dinnicha irraa quncisaa jira. Na obsaa. Dinnicha quncisee. Dinnicha seeraan bilchaateera garuu akka badaa na gubaa jira ho'aadha bittan qabbaneessinni badambitti jechuun yoo qabbanaa'e gaarii miti. Waa baay'ee isin barsiisuu danda'a waan beekurraa jechuudha. Na hordofaa. Gush Entertainment illee ደግሞ subscribe gochuu hin dagatinaa. Waa baay'ee wantootuma salphaa jechuun mana keessa hojjennu haala gaariidhaan haala fayyaa keenya eeggannee haala baay'ee bareedaa ta'e wanna godhachuu dandeenya waan ta'eef kanaafuu Gush Entertainment warri haaraa taatanillee subscribe godhaa waliif share godhaa keessattuu afaan Oromootiin nyaanni yeroo baay'ee kan hojjetamu argee hin jiru afaan keenya kanaan xiqqoo wanti baay'ee booda jirra. Kanaafuu waan beektanirraa baatanii nama barsiistan immoo baay'ee gaariidha. Isin galaa jira ammoo akkanaaf nyaata qabadhee dhiyaadhe ammaachi immoo nyaata qabadhee akka isin dhiyaadhu aadaa isinii seena maaliif nyaatota bebbeekurraa warra namoota hin bebbeekne maaf hin barsiisne barsiisuu qaba kan jedhu sammuu kiyya of amansiisee jira isinii galee kanaafuu haala kana hoo ka hordofnu ka wal dhageeffannu baay'ee gaariidha isinii galaa jiraani kanaafuu nyaata kiyya kaarraa kana ho'aa waan ta'eef dinnichaan bitteen harka baay'ee na gubaa jira. Laaxataa jira. Baay'ee ho'aadha warri dinnicha sirrii nama guba. Oh, na obsaashi fixadhee jira. Already tokkicha qofannaafi kan harkaa qabu kana qofannaafi. Maaliif natti ho'eeshi obsaa. Argaa jirtanii kun dinnicha haala kanaan quncisee jira. Marasaa quncifadhee jira waan ta'eef isin mul'ataara jedhee yaada. Dinnichaa qofa ammaaf gaas keessa jiru jechuudha. Dinnichaa kana immoo maal godha seetanii? Dinnichaa kana sirriitti isin mul'atu godha. Dinnichaa kun argaa jirtanii dinnichaa mul'ataa jira. Dinnichaa kana immoo kutaa jechuudha albeedhaan. Argaa jirtanii erga akkana godhee ka'e immoo maal godha seetanii? Kana wanta akkana qabaachuuf hin barbaachisa. Maaliif seeraan namaa daaka jechuudha. Inni kun seeraan naa daaka. Kanaan kana bulluffadha. Sirriitti bulluquu qaba. Sirri sukkuumuu qabdanii jechuudha. Sirriitti haa bulluqu. Akkuma nama waa bulluqsuutti maal qottoo hin qabne akkasuma jechuudha. Hin bulluqsitanii. Maaliif booddeellee harkaa waan ribu kun immoo sirriin naa bulluqsuu qaba. Sigalee waa hedduutti edaana waan ta'eef. Argaa jirtu. Argitanii akkatti bulluqsee dinnicha qofa hanga kanaa maaltti hin goone maaltti godha seetanii amma soqidda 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 suutti hin baay'isne jechuudha. Waan anatti godhu baay'ee baay'ee ittiin godhi garuu akkaataa dinnichaa kan keetitti ilaalchisaan baay'ee itti godhaan jiru xiqqoomasii maankaa irratti caafii irratti hanqicee achi immoo barbaree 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 kun hammana itti godhaa jira. Barbaree itti godhe irdii irdiin beektanii mira irdii jedhamee beekama. Warri immoo afaan arabaatti kurkum jettanii isa immoo xiqqoomasii argitanii akkana hin goona. Baay'ee utuutti hin guddatin jechuudha. Kun barbaree soqid irdiitti godhee sukkaara illee xiqqoo siisuutti buustanii baay'ee bareedaadha. Ani sukkaara waan hin jaallanneef sanii fi sababa saniiti. Daakuu maankiyaa 3 seegataa jiraan daakuu maankiyaa 3 1 2 Dinnichaan kun xiqqaa waan ta'eef guddeessuullee baadhee maankaa 3 daakuu jechuudha. Daakuun immoo kan hunduun ta'a. Daakuun hunduu kan qamadiillee kan boqqollaallee hunduu siif ta'a argaa jirtanii waan ta'ee ilaala kun daakuu itti godhee jira. Barbaree itti godhee jira. Soqidda itti godhee jira. Sukkaara illee itti goone baay'ee bareedaadha. Isin jira. Sukkaara yoo barbaaddan xiqqoo si ani waan hin jaalanneef itti godhaa jira ammaaf jechuudha. Isa kana immoo akkana naa mijatu waan ta'eef harka koo miicca akka nama micixxaniitti jechuudha. Akka nama qixxaa micixxanii yookiin immoo yeroo qixxaa hojjechuuf heddan akkam akka gootan hin beektanii bira. Kanaafuu Namni xiqqaa jechuudha walitti makee. Galaa jira. Baay'ee dinnichaan immoo ho'aadha waan ta'eef. Haala kanaan immoo haala salphaadhaan nyaata bareedaa, nyaata gaarii hojjetan. Yeroo baay'ee waan ilaaltaa nyaata baay'ee danda'a. Isinii galee nyaata hojjechuu sirriitti danda'a. Nyaata baay'ee hojjedha. Nyaata salphaa akkanaa kanneen immoo baay'ee danda'a. Isin barsiisa maaliif isin bichaan barachuuf qophii ta'a malee rakkoo hin qabu. Baay'ee sukkuumuu qabdan isin galee akkuma nama mixiqatutti jechuudha. Argaa jirtan kun akka ta'e argina. Sirriitti isinitti agarsiisuu. Kanaafuu kun haala kanaan micidhee jira jechuudha. Haala kanaan bulfadhee jira. Amma immoo maaltu nu hafa jettanii ammallee waan nu hafu isinittan agarsiisa. Amma immoo jibina kana jechuudha. Jibina immoo maal jedhama afaan keenyammoo akka hin beeku meeshaa argita. Jibin kan maayineezii fa'aa yeroo hojjennu yeroo baay'ee itti fayyadamna. Isa kana hin beektan jedhee yaada. Isa kana hin beektan jedhee yaada. Kana agartanii jibina daakkame jechuudha. Jibinni daakkame. Kanaafuu isa kana kan goona seetanii. Sirriitti isin mul'atu waan barbaaduu fi isin mul'isuu barbaada waan ta'eef akka seeraan isin mul'atu barbaada. Kunoo argaa jirtanii inni kun akkana ta'ee jira. Akkanatti annaa bulluqee jira jechuudha. Akkanatti an godhadhee jira. Seeraan sukkuumeera jechuudha. Amma immoo kunoo isinitti mul'iseeraami duratti kun jibin jedhama. Jibina daakkame jibinaa jechuudha. Jibina kanarratti immoo akkamitti akka amma hojjechuu jiru ilaalaa. Kunoo akkuma isin mul'isaa jiru dinnichaa daakkame kunoo haala kanaan jechuudha. Argaa jirtanii akkana hin goona. Achi immoo garaa isaa keessa hin bannaa jechuudha. Isinii galaa jira. Isiniif galaa jira jedhee yaada. Hin hojjetan immoo haala salphaadhaan akkana akka barattanii hojjetan jedhee yaada. Kunoo jibina daakkameedha. Jibina daakkame kun garaa isaa keessatti naqattanii nyaata mi'aawaa baay'ee mi'aa immoo akka hamaa mi'aa nyaanni kun jechuudha. Akkanan goona keessatti deebistanii haala baay'ee namatti tolu. Haaluma salphaa nyaata bareedaa. Dhugaa. Warri qara beektan immoo hin beektanii, warri qara hin beekne immoo kunoo argaa jirtanii akkanattan kaa'adha jechuudha. Dinnicha irraa immoo wanti akkanaa hojjetame jettanii namoonni tokko tokko fa'aa yaaddanii hin beektan ta'uu danda'a. Maaliif dinnicha irraa waa baay'ee dalagama. Wantoota nu salphaa ilaallurra Waa baay'ee daladda akka barbaanne dalagnee irraa wanna jennuu dandeenya isin galaa jiraan. Kanaafuu haaluma kanaan ilaalaa walii hunyaa nyaannu ana walii hojjedha warri nyaata hojjechuu barbaaddan amma achi isin barsiisa nyaata barbaaddan dhugaa isin jedha keessattuu nyaatota biyyoota alaa keessa nyaatamu isin barsiisa maaliif hedduu beeka waan ta'eef baay'een beeka kanaaf isin barsiisa baradhaa. Nama Gadhumaa ilaalaa viidiyoo kana waliifillee sheer godhaa tole. Ofii keessanii bichaa nyaatinaa fi namni biraallee akka nyaatu nama biraatti illee mul'isaa nama hin arginetti akka hojjetanii nyaatan. Kunoo haala kana argaa jirtanii kunooti isinitti agarsiisaa jira. Kanaafuu haala kanaan akkanatti hojjettanii isiniin jedha. Booddee immoo gadhumaa ilaalaa. Kunoo argaa jirtanii hojjedhee geessee jira. Amma immoo gara xabbasuutti deemaa jira. Yeroo xabbasu immoo afaana turaatii ilaalaa isallee kunoo haala kanaan akkanatti hojjedhee jira. Amma isa argitan kan kun akkatti bareedu argaa jirtu mire. Kunoo amma xabbasuu fi zayitii illee ittiin baay'isitan beektanii maxxansa argeettanii zayitii illee baay'ee yoo baay'atu baate anuma amma xiqqootti guddisee hin baay'isitanii jechuudha. Haaluma amma argaa jirtan kanaani akkasuma jechuudha. Kunoo gubbaa kaa'aa jira. Kanatti xabbastanii immoo nyaata bareedaa isinii ta'a. Waan biraallee dammoo isin barsiisaa. Kanumaafuu kuushin tartiibin immoo laalaa isin jechuu barbaada. Maatii keenya ta'aatii nu hordofaa. Akkana gootanii akkana xabbastanii jechuudha. Akkana haga daqiiqaa 10 takka akkanuma xabbastanii jechuudha. Hamma daqiiqaa 10 jechuudha. Tursiisuu qabdanii haala kanaan immoo nyaata bareedaa nyaata namatti tolu. Amma dinnicha akkanan ta'a jettanii yaaddanii beektanii akkana ta'es laali kumtaalumaaf fixaame kolfame jedhistee Yesuusiin kolfisiisi oole. Osoo an akkana ta'a beekee biyya jechuudha. Kumtaalumaaf fixa dhugaa isiniin jedha. Kanaafuu haala kana ilaalaa. Seeraan baay'ee waan gaariidha. Baay'ee namatti tolu immoo nyaatan hin mi'aa. Baay'ee mi'aawa. Kanaafuu kun argaa jirtanii akkatti bareedu argaa jirtanii. Amma dinnicha akkana ta'aa jirtanii, dhugaa Rabbi haa dubbannu, Oromoo yaaddanii beektanii dhugumaanuu jechuudha, argaa jirtanii. Kanaafuu haaluma kana irra irra galabbata jechuudha. Haaluma kanaan akkasii sosochii fa'a tokko na jalaa qabate. Haaluma kana akkana gaggaragalchitanii. Kanaafuu na yeroo haaluma kanaanii akkanuma haga daqiiqaa 10 homaa mara tursiistanii galabaxxanii galabaxxanii achiin booda immoo nyaachuudha. Akkaataa itti nyaattan illee hin beekne immoo bakka akkaataa itti nyaattan illee isin mul'isa. Asmarraa nyaataa isin mul'isa ishee akka inni itti mi'aawu jechuudha. Kanaafuu egaa amma irraa kaasaa jira waan ta'eef, bakka kun haaluma kanaan nyaattan jechuudha. Akkana gootanii saanii keessan irra kaa'attanii maayineeziidhaan nyaachuudha. Nyaadhaa isin jedha. Nyaata gaarii isin haa ta'u. Kanaafuu na hordofaa. Viidiyoon keenya kanarraa kanuma irratti goolaba. Haala kanaan hojjetama. Kanaafuu haala kanaan hojjedhaati nyaadhaati. Haala ibiddaan dhoofneen akkanatti haala bareedaa kanaan hojjetadha, nyaadha isiniin jedha. Dinnichaarraa wanta hojjetame kuni. Kanaafuu bakka nagaan turaa, wajji gaarii waliin nu haa deebistu, haga viidiyoo biraatiin walitti deebinuuf naa turaa isiniin jedhee jira. Isin jaaladha, hortee kuush.